Beyan. Ustaaz. La Dhaabbadhaa. Okay, amma yoo kabajaa taate Maamma Beyan dhaabbadhaa, Maamma Beyan wajjin haasa'aa Akkanaa miga. kabajaa taate. Akkanaa miga, maalaal waan takkaa isinii qabe tartiiba qabsiifna bira dura turma dura obsa jaallabsaan jaallabsa ayyaa obsi gaa obsi kaa dura kaa tartiiba lafa kaa obsi kaa jaalala kee naa obsi kaa ibsaa jaallabsaa kee. Dhimma Naaf isaa Maamma wal Beyan yoo wajjin taate wajjaa jala. haasa'e na wajjin Anaa na isinii wajjin. kana naa obsaa kaa carrame maa bayan Sheshee. maa Sheshee bayan naa fidadhu. Yee. Ni fidata turma dura isii fi kan Ayyaa ati ayyaa. dura ati fidata naa obsi turma Ayyaa. maa bayan amma booda yoo baratte nu tuffachuu jirta. Nuti jaalalatetti haqa kan kee agarree haqni kuni hin tahu jennee dhufne bakka tana. Hanga mira keessa jirtus obsinee dhaggeeffanne. Waan takkaa siima. Namni hambaa hafe beeku wayya. Haqa qabda, haqa kan kee karaa barbaadnu hin qabna, yoo siiraa dhabne nu kafala. Amma booda jecha safuun qabsu. Jecha dhuunfaa waan takka aanaa fudhata kaasishiin. An hanga maallaqni ammatti Na dabrutti wacinaan hin dubbatu kaasu na boo obsa kaa. Hanga maallaqni dabrutti haati tiyya yoo duute gabbee hin awwaalu. Hanga maallaqni dabrutti. Okay, walii galla. Amma kana Walii galla, walii galla. Waadaa diigame. Aboo shaashaa obsi gaa. shaashaa obsi ati quban qabdu. Maayikiin jeellaan Sheeshe. obsi gaa obsi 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 la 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 shisha la la. Ustaaz kiyya obsi Maayikiin mee. jeen. Ustaaz miira keessaa bahi. Boru Ustaaz lamee obsaa miira gaa keessaa bahi mee. siifa namaa. Obsi gaasaa haayyee obsi na dhaggeeffadhu. Maayikiin jeen hadara akkam boru sirraa gaxna yaam yoo rabbi sodaadhu baay'ilama waadaa natti hin diigin hin jeen. Hadara akkana jalaan ban. Baruun si raggaxa rabbi sodaadhu hin jeen. Amma dhugumaan ana raggaxaa naan jettu obsi. Obsi, laal dabbaal dubbiin akkasii miti, dabbaal dubbiin akkasii miti. Dubbii ka tokko jira, obsi dabbaal akkasii. Ustaaz Mayaan, Obsaa nan Ustaaz, dubbadha. carraan okanni Maayikiin jeen. ni dubbatta. Furmaanni Furmaanni dubbatu miti, furmaata laal karaa furmaata deemna, furmaanni dubbatu miti, ustaaz obsi mee. Sale dhaabbadhu gaa obsi gaasaa. Obsi. Hangana Dubbiin jajjabdu. gubadhe na wajjin hin gubanne obsi. Laal akkan Ayyee jeen. ayyee. Aboomee obsi. Aboo obsi. Hanganan fixadhu obsi. Rabbi sume sodaadhu obsi. Obsaame laal akkan jeen. Miyyoom yeroo kaleessa galgala waywaannee irraa fuun. Ani miyyoo sagalee miyyootan isin dhaggeeffachiisa. Miyyoon hin boochi. Maayikii ni beekta boru galgala galgaluma kana feetu miyyoon haa galu feetu galuu baattus galgaluma kana ummata irraa walitti guurree maallaqa kan keessi galchina irratti walii gali. Hayyee toruma labba hin dhiifne maayikii amma osoo namni 30,000 jiru tan maayikii maallaqa namaa kafalaadhaan jeen. Mee dhaggeeffadha. Jennaan baabaan sheerrii asheetichi munaafiqtichi sunis ana kafala naan jedhee keessaan na dubbisi jedhe. Akaantii tan erge silkii na jalaa kaasuu dide. An duraanuu sheekotii hin amanu silkii na jalaa kaasuu dide. Keeta maayikii mubaarakii dawwale hin beeku naan jedhe. Maayikiin tiktookiin seenne irra ba'uu dide. Haadha faatee tan dubbise. Hin danda'uu naan jette hin beeku deemi gaafadhu naan jette. Kayetan gaa maayikii akkam jettan. Haa gaa amma miyyoon dhufte maayikii mana bante nama 21,000 irratti waa'ee maallaqaa kaafnan. Alaxxaayyee faan micaan gartee furriin sun na xiqqeessuu fi na arrabsutti seenan. Hogga kana ibsaa abbaa jaalalaa jedhaniin gurbaan gartee sadaqaa faranjii keessaan baane sun ganna hogga ganna buusan akaantii keessaan haanatti ergu. Anaa galchanaan jekeetan jaalibsatti ibsaa abbaa jaalalaa dawwale. Ibsaa maallaqa biyyoodhaa erge. Meeqa? Birri Itoophiyaa 200,000, riyaala Suudii 5,000. Ambar 5,000 seenaan jee silkii narratti cufate ilma haadha salee kun. Silkii narratti cufate akka waan maallaqa alchuutti dhaggeeffadhu of dhaaddeet amman kafala amman kafala hattuu. Hattuu maallaqa namaa idduun karaa kanatti taphatte. Obsi gaa nan fixadhaa obsi. Obsi nan fixadhaa hin fixanne obsi. Hin fixanne obsi. Hogga kanan gaa maayikiidhaan itti maayikiin ol na deebiseen. Yeroo ol na deebisan asliin na arrabsutti seene. Haasa'utti seene. Aslii akka waan gartee laaftuutti yeroo nuti lubbuu tana yeroo gabbaafnet ajjeefna jaan san ani immoo itti dheebodhee itti beelawee itti qaatiraa bulbulee itti garee tiyya dhabee achi taa'ee ishii wajji maallaqa san baasisiise. Asliin kana hunda quban qabu. Asliin akka waan miyyoon maallaqni ka isaa ta'etti ka ishii ta'etti haa obsitu ja'a. Maali boon bu'a maali yaaddu ati sammuudhaan. Miyyoon maallaqa sarraafarraa liqeeffatte. Wallaahi boru galgalan sii dabarsa. Takkaa boru sirraan dabarsu jettee miyyoo wayi waatte. Maayikiin quba qabdi akka yeroo miyyoo tana hunda arrabsan. Maayikiin miyyoo xiqqeessite sharmuuxittiin tun. In kijibdi nu sossobdinaan jettee miyyoo xiqqeessite. Naaf obsaa jette miyyoon mushaawarri sarraafan mee obsan ganan fixadhu obsi. Maal jetteen maallaqa isinii kaa'uuf deema obsaadhaa jetteen obsaan ganan fixadhu hanganan fixadhu obsi. Yaaboo obsaa nan fixadhaa hin banatin. Hin baratin. Dadabbaal rabbi sume sodaadha muutiin nannaarraa irratti godhu. Maayikiin hin beekte miyyoo hunda arrabsite maayikiin matummaan ishiitu. Aboo micaan amma masgiidaa salaatee bee amma baankii seenuu deema jetteen lakkii nutti kijibdi jedhanii miyyoo xiqqeessan nama 16,000 irratti miyyoon hogga maallaqa dabarsitu silaa ana arrabsitanii na kijibsiiftanii humaa rakkoon qabu sababaa keetii naan jette miyyoonu na komatte. Ilaalaa kana quba qabaadha. Hoggaa kana maayikii teenya waliin akka taane ni beeyna. Nama 21,000 kanatti maallaqa galcha. Nama 21,000 irratti afaan na bansiiftee na xiqqeessite ganda soddaa jalatti yaa saritti kafoon ishii dhiiftee ganda soddaa jala galte anaa quba hudduu si suuqa. Wasaktitti. Ifirraa fuuta. Yalla Ati dubbadhaa nama ustaadaatii maaliif safuu kee hin eegganneeti? Safuu kee eeggadhu mama beeyan. Kaabbultaa ol baasaa kaabbultaa. Anaa Kaabbultaa sirraa bu'aati kaabbultaa mama ol beeyan. baasaa. Anaa sirraa bu'aa safuu matee eeggadhu mama beeyan. Alastaayye, wallaahi akkoo tee dhiifama gaafatta malee koomentii ati achi jalatti miyyoon maayikii Oromooti maaree jettee dhiifama gaafadhu naan jette anaaf quba hudduu si suuqe yaa wasatticha. Maalin dhiifama gaafadha? Ana xiqqeessitee moo? Ana xiqqeessitee ganna gad darbitee dhiifama gaafadha? Buusi gad dabbaal buusi buusi isaan arrabsee buusi gad buusi gad. Buusi.